Ora mana rifeensa. Yee. So nam fokkisaa Mansuuraa koo yookaan maal ta'am. Azadaaka. Azada. Dhugaa Waaqayyoo. Zanaa koo hin akkase. Zanaa godheetu mana isin kaasa. Ana hoo na kaasaaka. Qullucatti akka itti hootes. Egaa har'a kolfaaf hin dhufne dhaamsa wayin isinitti dhaamu dhufe dhaamsa kanammoo akka sheer walii gootanii hojiirra oolchitan abdii guddaan isinirraa qaba. Dhaamsicha dhaggeeffannee walitti deebina. Ergichis ammoo akkuma asitti argaa jirtan namni kun qaama miidhamaadha. Kanaaf ammoo nama kana dursinee yaada isaanii irraa fuunee kan walitti deebinu ta'a. Mee ergaa qabdan hordoftoota keenya kanaa dabarsaatii walitti deebina. Kanan dubbachuu barbaadu baay'isee rakkina koo guddaa rakkina koo isin ibsachuu kan hin barbaadu maali baay'isee rakkina koo irraa kan ilaa kunoo jedhu kun illee addanatti hin beekun hin beekan qarwasumatti mataa koon sirreeffadhe dhufee rifeensa koo naasirreessanii akka isaanii eebbisu na gargaaran sababa kanarraan kan ka'e immoo akkan akkasii goonaan jechuudhaan jalatti dhiyaate isinis immoo adaraa keessa na gargaaru karaatti beekan motoriin koo kiyyallee isaa ta'uu laayyoottee waggaa sana baasee dhaabbattee jirti kanaafiyyuu amma achi deemee as deemuu danda'u lafa bakkee nama gadi baheen taa'aa oolu waan hin nyaaddu na barbaachisa waan hin uffatu waan hin jiru mana keessa jiraatu na barbaachisa garuu kanuma irraan kan ka'e immoo taa'een oola waan hin hojjedhu qabu adaraa keessa namumti na gargaaran qaamidhamummaa koo laalaati rabbiif jedhaa na gargaaraa yoo isin na gargaartan bor immoo galanni koo baay'eedha isiniif adaraa keessan obboloota koo bakka naa agartanitti illee rakkina koo kanaaf na furuu dandeessu deemeyaadha bakkee isin eebbisu kana gargaartan abdiin godhadha. Akkuma isaan asirratti ibsatanii kan isaan ittiin deeman kanaadha. Kanaan baay'ee karaa dheeraa deemuu illee hin danda'anii akkasumas immoo dafanii lafa yaadan gahuu hin danda'anii mee duraan maaliidhaan deemaa turtan? Duraan yeroo duraan akka kootiin miila kootiin hin deeman ture harka kootiin miila kootiin hin deemu immoo motora tokko qaban ture motorri koo sun jalaa dabala jirte baay'ee bakka deetan amma iddoon nan deemne taa'ee oola iddoo bakka tokko taa'ee oola sababa kanarraan kan ka'e immoo motorottiin tuni kuma dhibba sadiidha baay'ee. Egaa maarree duraan motora qabu motorri sun immoo akka carraa ta'e jalaa cabe egaa motorri kunis immoo qarshii 300,000dha qarshii 300,000 jechuun immoo Oromoo miliyoona 60 haga 70 lakkaa'amu keessatti waan ulfaataa miti mee osoo motora isinii bitanii akka barbaadanitti ofattanii sochootanii waan barbaadan hojjechuu dandeessu. Nan danda'a waan baay'ee hojjechuu danda'a maalaan miila lakkube malee sammuu koo nan lakkubne waan harki koo hojjeta kanaafiyyuu eessa iyyuu deeme waan dandeettiin koo naaf eeyyamu eessatti hojjechuu nama wajjiniin wal quunname illee waan inni hojjechuu qabu wanta hedduun jira kana jechuun danda'an. Maaliif ani asii fachi bahee deemee galuudhaaf socho'uu dadhabuu malee eenyuma wajjin wal quunnamtii godhee nama wajjin dubbatee jennaan waan baay'ee hojjechuu danda'a. Egaa maarree kabajamtootaa fi hordoftoota kan keessaa fi kan ala jirtan akkuma isaan asirratti dubbatan osoo motora argadhee bakkan barbaade deemee waan ogummaa kootii hojjechuu nan danda'a kan jedhan kaasanii jiru. Kanaaf ammoo wanni kun nutti ulfaata natti hin fakkaatu waan qabdaniin isaan bira dhaabbanne namni nama gargaaruudhaaf nama ta'u qofti gahaadha waan ta'eef akkaawuntii keessa sammuudha yoo beektan itti 1,044 15 37 53 4 hundisa. Nigdi baankiidha. Ani immoo maqaan koo Zinaabuu Abbaa Gadoo Abbaa Waajjin jedhama. Adaraa keessan jira. Namni nama na gargaaruu barbaadu adaraa keessan. Namni nama dhiyyeessaaf kenne waaqayyoof liqeessadha. Majaamni qulqulluun rabbii jalaa na gargaaraa jedhee hin garadha. Adaraa keessan immoo namni fagoo jirtanus dhiyoo jirtanus haasaa koo kana gadi dhageessan qulloonni koo kunis immoo na gargaaruudhaaf karaa hedduu irratti tuma mana mataa isaanii kana beekaa kan jedhu rakkina koo kanaaf na gargaaranii adaraa keessa jedhee hin